Ashamaa harka fuunee kabajamtootaa fi jaallatamtoota daawwattoota keenya biyya alaa fi biyya keessa kan jirtan bakka jirtanutti nagaan Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Kun oduu torbee kan mana Kiristaana Ortodoksii Tawaahidooti. Oduuwwan waliin Zeenaawii Xibaab Haayiluu Ayyalaa turtiin godha. Amma qophii kee xumuraatti waliin tura. Ayyaanni waggaa yaadannoo abbaa keenya Abuna Gabra Manfas Qidduus akka guutuu biyyattiitti haala ho'aa ta'een kabajamee kan oole haala ta'uu kabaja ayyaana kana kabajanii warra kara mana isaaniitti imalaa jiran irratti balaan konkolaataa cimaa muddachuu isaa irraan kan ka'e lubbuun namoota 16 ol darbeera jedhame. Balaan konkolaataa kun kan muddate mana lallaba Gaamoo fi naannawaa isheetti ala ta'uu imaltoonni ka'umsa isaanii magaala Shashamannee fi Hawaasa irraa godhanii ayyaana abbaa keenya Abuna Gabra Manfas Qidduus mana Kiristaana Zagittii Abuna Gabra Manfas Qidduusitti haala ho'aa ta'een kabajanii gara qe'ee isaanii fi mana isaaniitti osoo deebi'aa jiranii godina Walaayittaa naannoo Baddeessaa ala ga'anii balaa akka tasaa muddateeni namoonni 16 ol lubbuun isaanii darbeera jedhame. Dhimma kanaanis wal qabatee manni lallaba waliigalaa, manni lallaba Shaggar, manni lallaba Kibba Shawaa Lixaa, manni lallaba Gaamoo, manni lallaba Shawaa Ba'aa, manni lallaba Dirree Dawaa, manni lallaba Gaambeellaa, Wallaggaa Ba'aa, Wallaggaa Dhiyaa, manni lallaba Beenishaangul, manni lallaba Finfinnee, manni lallaba Walaayittaa, Silxee, Shawaa Kaabaa, manni lallaba Daawuroo Kontaa, Geedoo Koree Burjii, manni lallaba Gaamoo, manni lallaba Iiluu Abbaa Booraa fi manni lallaba Baddallee gadda isaanitti dhaga'amee ibsataniiti jiru. Koreen dhimma mana lallaba Finfinnee fi mana lallaba waliigalaa akka qo'atu gama qulqulluu Sinodoosiitiin muudamee dhimmoota jiran irratti ibsa kan kenne ala ta'uu dhimmoonni kunis ragaa guutuu waliin guutuu Sinodoosiitiif ni dhiyaata jedhamee akka eegamu kutaan sabqunnamtii mana lallaba waliigalaa ibsa baaseen beeksiseera. Kawaalli Dabra Kawaakibti Abbaa Gabra Manfas Qidduus akka agartuu ija keenyaatti eeguu kawaalichas immoo kabajnee kabachiisuu qabna. Kawaalli kun bakka Waaqayyoon waliin itti haasofnuu fi ittiin mari'annu bakka biyya qulqullootaa fi bakka sagaleen Waaqayyoo itti dhaga'amudha ala jedhanii eebbifamoon Abuna Gorgoriyoos Phaaphaasiin mana lallaba Shawaa Ba'aa dubbatan. Abbaan Gabra Manfas Qidduus midhaan kan hin nyaanne uffata kan hin uffanne biyya lafaa irrattis waggaa 562 jiraatanii waggaa 100 galaana keessa waggaa 200 walimmoo sagalee Waaqayyoo wangeela lallabuudhaan ciminaa fi jaalala Waaqayyoodhaaf qaban kan ibsane ala ta'us kun kan ta'e arjummaa Waaqayyootiin kan jedhan immoo eebbifamoo abbaa keenya Abuna Maatiyoos Phaaphaasii mana lallaba Afrikaa Ba'aa fi eegaa olaanoo miidiyaalee mana Kiristaana Ortodoksii Tawaahidooti. Namoota fuula miidiyaa irratti amantaa fi amantaa walitti buusuun fayyadamaa ta'uu barbaadaa jiran nan balaaleffadha ala jedhu gumiin dhaabbilee amantaa torbeewwan kana keessatti ibsa baasee kan ture ala ta'uu dubbiin ijoo ibsa kanaas fuula miidiyaalee garaa irratti ajandaalee ta'ee turuun isaa beekamuun danda'ameera. Namni maqaan isaa Obbo Maabiraatuu jedhamuun beekamu mana Kiristaana Ortodoksii Tawaahidoo mana lallaba Beenishaangul Gumuzitti magaala Asoosaa naannoo Sharadiyaa jedhamee waamamutti mana dhuunfaasaa keessatti cuuphaa seeraan alaa raawwachaa kan ture ala ta'uu seera maleessummaasaa guddisuudhaan aanaa urraa ganda Ambaa 2 fi 3tti mana kiristaana dhuunfaa isaa ijaarrachuun gocha badiitti bobba'ee kan ture ala ta'uu eeyyama mana lallabichaatiin manni kiristaanaa inni ijaare sunis diigamee Obbo Maabiraatuunis to'annoo seeraa jala ooleera jedhame. Oduun torbee kanaa saahatii kanaaf qabannee isiniif dhiyaannee asirratti xumurreetii jirra. Qophiiwwan televezyiinii EOTC Afaan Oromoo itti fufuu nagaan tura.